Deebi'arraa jaanii namni hunditti qophaawa, garri afuufamtuuf jaan jechu. Namni tokko qalbii cabaan ganama jummaa bariisifata. Makluuqni ardii kun cufti, kooniin cufti, illa thaqaleyni, namaa fi jinnii qofa kan Rabbiin isaan dage yoo tahe malee, beeyladaan mana keessa jirtu, mixiin lafarra deemtu, samiin jabduun tun, ardiin tun cufti garri afuufamtuuf qophooytee teessi jaan. Maleeykaan garri afuuf guyyaan jummaa hogguuge ajanyin akkannamee torban guutuu afaanirra qabatee taa'u san arra tahuun oolu jeet qooqa ciratee guyyaa jummaa labsa Rabbii dhageeffata jaan garri afuufamtuuf. Li'anna al-insaana, ilmi namaa kun Rabbi ayyaama kana hiree fudhaa je'eeni. Yahudaa Nasaaraan amantaa keessatti guyyaa jummaa irraa baddeeti dagatte. Rabbi ummata Muhammad muslimtootaaf kanne. Guyyaan jumaa hogguu dhufe Rabbi subhaanahu wa ta'aala ummata islaaminaa himatu alatti, ummata maqaa qofa himatu osoo hin tahin, Rabbi diiwaana guddaa isa bira taa'u san, galmee arshii irraa sanirraa attendance harkatti maleeykotatti hiree masjida jummaan itti salaatamu hundatti erga jedha. Hadiisaan dubbachaa jira. Namni cufti, maleeykonni warra lakkoofsa maqaa keetii qofa walgahii arraata jum'aa dhufte moo dhufne, warra galmeedhaan attendance guutu Rabbi bakka jummaan jiru hundatti erga jedhan. Bariisaa irraa jalqabanii dhufan, hulaaleen masjidaanii babbanamti. Ilmi namaa tokko osoo isaan duran dhufne maleekaan san bobbaati. Waraqaa isaanii qabatanii bobba'an, galmee maqaa keetii himtu yaamtu arshiiratti galchuuf akkasi bobbahan. Namni akkasitti galmee san irratti galuudhaaf attendance yeroo qabdi. Ilaa hanga sa'a 5 cinaa, amma sa'aatti walaal, hanga sa'a 6, hanga boodarra arjummaadhaan hanga imaamni dhufee khutbaa jalqabutti maleeykaan hulaalee masjidaa hunda qabatteet irra jaajjitee attendance guutti akka dhufte.